Akka mooltan. Warri Profeesar Amdeessaa seenaa isaa beeku. Kasa wajjin seenaa hojjetee nuus asiin nu ga'ee dubbate isaan booda waan hedduu dubbachuun ulfaataadha. Waan umraasan dubbachuu barbaada. Tokko, it makes me emotional. Hawaasni keenya sadarkaa maturity warra isaa galata godhe, warra isaa lubbuu isaanii guutuu, umrii isaanii guutuu aarsaa kenne, galata san beeke, qophii kabajaa guddaa akkanaa kana, gaggeessaa akkanaa kana qopheessuunsaa. Torban dabre Profeesar keenya Profeesar Mahammad Hassan Atlaantatti bifa miidhagaadhaan qopheessitan. Har'a immoo abbaa keenya kan nu biraa dabre galatoomi jechuu qopheessitan. Ka dabre illee galata keessan hin dhagahu. Profeesar Mahammadis galata keessan irraa wanni fayyadamu hin jiru. Ka fayyadamu nuyi. Ka fayyadamu warra boru isin tajaajilu. Warra karee isin tajaajile galateeffachuun, warra kalee isin tajaajile ulfeeffachuun, borullee ilmaan teessan, ijoolleen teessan dachaan kana daran akka isin tajaajilaniif, akka isin guddisaniif, akka maqaa isin toraniif hamilee waan kennuuf hedduu galatoomaa na boonsitanii. Thank you community minister jechuun barbaada. Qabxiin biraa just theoretically Profeesar Amdeessaan, Profeesar Mahammad hayyoonni keenya shoora isaan qabsoo keessatti godhaman. We underappreciate. Dr. Abrahaam Jiree Faasiyaan ture. National struggle keessatti, qabsoo sabummaa keessatti shoorri hayyoota kan loltootaa caala, kan jeneraalotaa caala. Maaliif? Ummanni cunqurfame, ummanni cabe, ummanni bittinneeffame keessattuu akka Oromoo kun deebi'ee qabsaa'uudhaaf, kabaja ofii horachuudhaaf, biyya ofii irra dabbaa ta'uudhaaf hojiin dura eenyummaa waloo deebisanii ijaaruudha. Eenyummaa waloo qawween hin ijaaramu. Eenyummaan waloo sammuudhaan ijaarama. The role of an intellectual in national struggle is to produce knowledge towards reconstructing the nation. The nation not on the ground, but in the mind first, in the mind. Wanni Profeesar Amdeessaa Tusoo, Mahammad Hassan, Asfaa Jaalata, Profeesar Ismail, Abbaas Ganamoo godhanii Oromoo, Oromiyaa, Oromummaa kanarra alagaan ittiin nu doorsisu yookiin ittiin nu sodaatu. Ka hedduun keenya ittiin boonu, ka hedduun keenya ittiin qoosnu kana bakka hin jirrerraa in a short period of 50 years dheeraa isin fakkaata. Dheeraa miti, yeroo gabaabaa keessatti. By the way, there are no more than 10 people. In less than 10 people Rabbiin nuu kenne ibidda keessaa carraa argatanii baratanii warra akka Profeesar Amdeessaa Tusoo kun Oromiyaaf Oromummaa akkamitti tokko hojiin duraa seenaa jallataa, seenaa Oromoo ukkaanfame, caba Oromoo awwaalame, Oromiyaa facaate san dhaara keessaa laqaaqanii, haqa Oromoo dhaara keessaa, dhaara impaaraa keessaa laqaaqanii baasan. Kalammataa seenaa sirrii dhugaa ummata kanaa akkanatti ol geessan kanaa ni miti. Nama 5-6 gandarra deemanii, yuunivarsiitii irra deemanii, charchii irra deemanii Oromoo waan jaamu kana nuu ijaaran jechuudha. Kanaaf Profeesar Amdeessaanis, Profeesar Mahammadis hundi isaaniitu waan ummata keenya isaan godhan guyyaa guutuu himamee waan dhumuu miti. Wanneen abbaa keenya irra geggeessinuun jedhuu barbaadu. Ummanni kee, ummanni ati dhaloota irraa kaaftee hamma gaafa deemtutti beekumsa kee osoo irraan qusatin, humna kee, sa'a kee osoo irraan qusatin
carraayiteef bakka ati hawwiteef hin geenye bakka ati irraa kaaftetti garuu nafne bakka ati hawwiteef hin geenye bakka irraa hafte bakka ati itti eegalte san immoo hin jiran. We have traveled far. We have a lot of disappointments today. But if we look back, we have come real far. Waadan dhaloota kiyya bakka bu'ee Profeesar Arra Geessinuu fi warra jiraniifis kennu barbaadu waan isinirraa dhaalle waggoota nullee xiqqoo ija babaafne kana keessatti xiqqoo shukumsine xiqqoo achisiisine jirra. Taafte immoo ciniinnanne itti jenne ni dhiibna. Yoo dadhabne immoo akkuma isin guddiftanitti warra jalaa dhadhalchinetti dhaalchifna. Profeesar keenya Rabbi warra jannataa si haa godhu hawaasni keenyallee ulfaadhaan jaa nagaan na bula.